Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wantoota shan kan udhiyyaa takkaahu sawaaba isii nama duraa balleessu, takkaahu bakkumattuu udhiyyaa galata isii nama duraa balleessu isiniif qabannee dhiyaanne, nu hordofaa isiniin jenna. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Hordoftoota chaanaala keenyaa bakka jirtan hundattuu nageenyi Rabbiitiif jaalaltii isaa isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Asumaanu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu isiniin jenna. Al-khaxa'u al-awwal fil udhiyya, dogongorri tokkoffaadha udhiyyaa keessatti, takkaahuu waajiba Rabbii nama Rabbiin kenneef irratti, nama waan godhuun san irra waajiba ta'e waan nama duraa balleessu tokkoffaan isaadha: i'xaa'u al-jazzaara ajratahu min al-udhiyya, nama waan san sii qaleef mindaa udhiyyuma san irraa, foon san irraa kennuufiin waan galata isii balleeysiturraahi ja'an akka shari'aatti. Nahaanaa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii nu dhoorkee jira, an nu'xiya aljazzaara ujratahu min al-udhiyya, qaala laa jilda walaa lahma. Nama udhiyyaa godhee, nama udhiyyaa siif qaleef, takkaa reettii udhiyyaa san sii qaleef, mindaa isaa yookaan galata isaadha foon udhiyyaa sanirraa kennuufiin waan galata isii nama hongeessurraahi jedhan. Ergamaan Rabbii nu dhorkee jira waan ta'eef. Laa jilda, kalloollee kennuufiin mindaa keeti jettee, walaa lahma, foonillee kennuufiin dhorkaadha jedhan. Walaakin calaa sabiilil hadiyyaa, karaa hadiyyaa kennuuf irratti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin dhorkine jedhaniin. Hudiyyaadhaa osoo hin ta'in hadiyyaa jaalalaa guyyaa ciidaa kana keessatti hodhu ilmaan keetii godhiif yoo jetteen, falaa haraj, diliin hin jiru jedhan. Yajuuz, ni baqa'a jechuudha. Al-khaxa'u thaanii, dogongorri lammaffaadhaa kan galata udhiyyaa nama duraa balleessu: an yadhbaha qabla salaata al-ciid, salaata ciidaatiin duratti gorra'uudha udhiyyaa tana, yookaan hoolaa teessan yookaan reettii udhiyyaaf qopheeffatte san iida duratti gorra'uutu sawaaba udhiyyaa si duraa balleessaa jedhaniin. Kun وهذا خطأ عظيم، kun dogongora guddaa، مفصلا جملا وتفصيلا، jumlaa fi walumaa galattuu sawaaba suma duraa balleeysaahu jedhaniin. Kun walumaa galattuu sawaaba udhiyyaa si duraa balleeysaa. هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkana jedhan: من ذبح قبل صلاة العيد فلا أضحية له، namni salaata iidaatiin duratti gorra'e re'ee isaadha, udhiyyaan isaaf hin jirtu, sawaaba udhiyyaa hin qabu. Duba reettiin isaa sanoo maali jennaan, وإنما هي طعمة يطعمها، isin nyaatuma nyaatarraa taate yaan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu kanarraa fagaatoon barbaachisaadha, iidaan duratti gorra'uu dhabuurraa fagaatuudha jedhaniin. وفي لفظ آخر، حديث biroo keessatti ergamaan Rabbii akkana jedhan: من ضحى قبل صلاة العيد فلا أضحية له، namni guyyaa salaata ciidaatiin duratti udhiyyaa godhe, hoguun achi dhufe numaan nyaadha jee, bilchumaan nyaadha jee dhufee godhe, udhiyyaan isaaf hin jirtu. وإنما هي شاة لحم، reettiin isaadha reettuma mana nyaataatiif qalan, takkaa'uu nyaatuma dharraa fooniitiif qalatan duraa taatee jedhan ergama sallallahu alaihi wasallam. Dogongora lammaffaa jechuun salaata ciidaa duratti gorra'uu dhabuudha. Okay. الخطأ الثالث، dogongorri sadaffaadha. Namni udhiyyaa godhu tokko guyyaa eega baatiin Zulhijjaa dhalatti qaama isaarra waan takka, rifeensarraa haa ta'u، شيء من الأظفار وشيء من الشعر من أجساده، wahii qaama isaarraa taate takka muruu dhabuudha eega baatiin Zulhijjaa taate. Kun waan sawaaba namarraa balleessu, akka shari'aatti hin baqqa'u. لماذا؟ كما ثبت عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا هل شهر ذي الحجة وأراد أحدكم، hogguu baatiin Zulhijjaa dhalattee tokkoon keessan fedhe udhiyyaa godhuu، فلا يأخذ من شعره، qaama isaarraa, rifeensa isaarraa hin murin, hin haadin، ولا من أظافره، qeensawwan isaatis hin ciratin، ولا من بشرته شيئا، qaama isaarraa illee waa takka hin murinii jedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu dhorkaadha jechuudha. Guyyaa eega Zulhijjaan kun dhalatee qaama ifiirraa rifeensa ciruun, akkasuma rifeensa mataa, kan bobaa, kan areedaa, kan farroo hunda, qaama saalaa hundaa cirachuun dhorkaa, waan sawaaba udhiyyaa nama dura balleessuu takkaa'u irrisuu jechuudha. Dogongorri sadaffaadha waan. Udhiyyaa namarraa hir'isu keessa rifeensa ifii takkaa'u qeensa ifii cirachuudha jenne baatii tana keessatti. Alkhaxa'u raabi, dogongorri afraffaadha kan udhiyyaa keessa nama galuudhaan sawaabni isaa namarraa hir'atu, adhabhul udhiyya, udhiyyaa qaluudha. Qaluu dhabuudha, qaluudha haala bira hin jirreen, haala ati udhiyyaa teessan bira namni qalu san ati isii gorra'amtu, udhiyyaa teessan biraa yoo dhabamte ta'e sawaaba sirraa irrata. Limaadha? Kama thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akkuma ergamaa Rabbii irraa sabatee jirutti, Faaximaadhaan, Faaximaa intala isaatiin maal je'een? Ati gartee gaammallee bira jiraadhu yaa Faaximaa, udhiyyaa tee haga isiirraa dhiigni dhabja'u takkaan, udhiyyaa teetirraa dhabja'u takkaan Rabbiin dilii tee irra sii dabraa waan ta'eef deemii bira dhaabbadhu, laali udhiyyaan teessan yeroo gorra'amtu jeen ergamaan sallallahu alaihi wasallam. Alkhaxa'u alkhaamis, dogongorrii afraffaadha. Re'ee qaluu dhabuudha. Re'ee akka isii biratti takkaahoo obboleettii isii biratti. Haala re'eettiin tunis laalaa jirtuun, tunis laalaa jirtuun asuma gaciibsitee irraa morma muruun waan galata sawaaba udhiyyaa nama duraa balleessitu. Kama naha Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, akka ergamaan Rabbii dhorkee jirutti jechuudha. Marra Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam alaa shaatin, ergamaan Rabbii re'eettii takka irra osoo deemuu dhufe gurbaa qalu jiru tokkorra, re'een lama wal bira jirti. Ittaqillaaha yaa haadha, yaa gurbaa Rabbi sodaadhu. Maaliif? Aturiidu an tadbax marratayni, ati ni feetaa yaa gurbaa re'eettii bira dhaabbattu tana yeroo lama gorra'uu barbaadda? Isin udhiyya, isinis udhiyya waan taateef wal biratti hin qalinii. Wal bira qaluun sawaaba udhiyyaa waan namarraa balleessurraahi ijaan ergamaan. Akkasii gaa dogongora shanan kana warra irraa bu'aa buufatu Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsa kana dhaggeeffadhaa, waliif share godhaa, like, subscribe, maatii teenya ta'uu hin dagatinaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.